عندي سهل تاكسي هيلا واي Akkam jirtu hordoftoota keenya bakka jirtanitti hundumti keessan nagaan isiniif hawaayyetu jecha har'aan kana kolfaatan isiniif dhufee jechaadha. Akkuma dheengadda viidiyoo deemaa irratti argitan jechaadha. Baay'ee gammadeetan ture dhugaa rabbii gammachuu haddaa yookaan gammachuu guddaa keessan ture waan ta'eef har'a immoo taraa kiyya waameetan jechaadha. Isa iddoo kana iddoo argitan iddoo bareedaa kana taa'etan iyyuu har'a waameetan taphatannaa achuma firaankii ajaa'iba ta'een har'a immoo isa godhaa jechaadha. Inni garuu beeku Yaafni garuu firaankii ajaa'iba ta'een waan nama gaddisiisudha kan hin godhuun jechaadha. Kanaaf iyyuu hordoftoota keenya wajjin waliin turaa jechaadha. Jechuun gidduu kanatti waa'ee sababa Arseemaaf sababa Maammeetiin jechaadha. Anaaf innillee jaalala dabarsaa hin jirru. Jaalalli maal akka ta'e illee irraanfannee jirra jechaadha. Sababni isaas Maammeef Arseemaanii akkuma argitan wanta baay'ee keessa jiru waan ta'eef Arseemaanis wanta hin taane keessa jirti waan ta'eef mana barnootaa illee hin dhaqu jetteetii dhugaa rabbii maatii ishee illee akka isheen mana barumsaa deemtee barattu beeku akka isheen bira jirtu achi immoo kana beeku jechaadha. Garuu mana barnootaa dhaqi jennaan barnootaa hin dhaqxu ajaa'iba wanta ta'e jechaadha. Wanta addaa keessa itti mucaan akka nama dhukkubsatee jiru akka nama baqa sammuu ishee dhukkubuu keessa jirti jechaadha. Hordoftoota keenya anis waanuma godhu dhabee jechaadha dhugaa rabbii. Waa'ee isheetiin jechaadha waanuma godhuun illee dhabee jechaadha dhugaa rabbii isiniin jedha. Maa beektu namni tokko jechaadha gaafa jaalalli qabu beeka. Baqa akka nama jaamaadha jaalala akkuma beektanutti jechaadha. Kanaan dura namoonni tokkos jaalala addaa dabarsitanii jirtu waan ta'eef jaalalli maal akka ta'e beektu waan ta'eef hundumti keessaniyyuu wanti isheen irra jirtu wanti isheen ajaa'iba taate kana jechaadha. Hundumti keessaniyyuu isiniif gala waan ta'eef namoonni tokko immoo maali ofirraa hin dhiistu jettanii koomentii irratti barreessaa jirtu waan ta'eef mucayyoon saatii kana keessatti jaalala aflaa fiqir jedhamu keessa jirti waan ta'eef saatii kana keessatti mucayyoon xiqqoodha waan taateef baqa jaalala Amaariffaan jedhama gaaflaa fiqir jedhamutti akka sanaa keessa jirti waan ta'eef kanaaf wanti akkasii miirree akkasiitti dhaga'ama jaallattee hin beektu waan ta'eef Maammee jechuun jalqaba isheeti waan ta'eef kanaaf akkas godhachaa jirti waan ta'eef hundumti keessaniyyuu yoo dandeessan koomentii irratti Arseemaa koo jabaadhu jedha yookaan immoo karaa sirriirra akka isheen deemtuuf jechaadha koomentii irratti waan gaarii barreessaafi malee wanta hin taane barreessitanii sammuu ishee hin jeeqinaan isiniin jedha. Hedduun isiniin jaalladha daraa rabbii isiniin jedha. Arseemaa jechuun anaaf akka haadha gaafa rakkina keessa ture anaan rakkina keessaa na baasuuf wanta baay'ee gochaa turte waan taateef ani ishee hedduun jaalladhan isiniin jedha baqa. Maal jedheen isiniif hima obboleettii kiyya akka isheen taate hundumti keessanii obboleettii irraa kan caalee akka haadhaaf jechaadha Arseemaan gaafa maatiin keenya kiyyallee na biraa deemanuu akka haadhaa taatee na cinatee ishee yoollee na dabbare jechaadha hana maal taate jetteetiyyuu nama anaa wajjin dabbaramtu yookaan anaa wajjin nama wanta baay'ee taatudha waan ta'eef hordoftoota keenya kanaaf iyyuu hundumti keessaniyyuu rabbi jedhaan isiniin jedha du'aa godhaa fi baqa mucayyoon kun sammuu ishee Maammee jaalala Maammeetiin sammuu ishee tuqamee jira waan ta'eef kanaan duras akkuma beektan Arseemaan xiqqoo mataan dhukkubeenii ture waan ta'eef kanaaf akka sanaatti deebi'aatti galgala irraftu gaafa raftullee Maammee jetteetiyyuu yoo namni deqqeetteetiyyuu kaati jechaadha. Kanaaf iyyuu hundumti keessaniyyuu du'aadha kan nu barbaachisu. Anis immoo ganama tsabala geessaan jira waan ta'eef ganama wanta baay'ee keessa jirti waan ta'eef tsabala geesseetan achitti wanni jechaa jira waan ta'eef hordoftoota keenya isinis immoo du'aadhaan baqa nu bukkee ta'a isiniin jedha kanuma qofan isiniin gaafadha wanta tokko isiniif hin gaafannu እና ደግሞ telegiraama Arseemaa isiniif hin ka'a warri dandeessan na gargaaraa meesii deemaa fi ishee dubbisaa an namoonni tokko jirtu baqa gorsa gaarii kan namaaf kennitan tokko waa'ee baqa koomentii irratti gaafa barreessitan illee waan namatti tolu addaa warri barreessitan tokko illee jirtu waan ta'eef hundumti keessaniyyuu barreessitu garuu namoonni tokkos waan xaalla baqa jechuun arrabsoo wayii illee keessa buuste jechaadha isinis jechaadha homaa jechuun miti waan ta'eef wanni ishee isiniif hin kaa'aati seenaatii gorsaanii baqa gorsadha kan barbaachisu mucayyoo waan ta'eef telegiraama ishee illee isiniif keenya keessa deemaati keessaan dubbisaanii isiniin jedha baqa gorsaanii gorsa barbaachisa mucayyoon xiqqoo waan taateef saatii kana keessatti barachuu qabdi iddoo guddaa ga'uu qabdi maatii ishee haadhaaf abbaa ishee gammachiisuu qabdi malee wanta akkasiitiin of miidhuu hin qabdu waan ta'eef hundumti keessaniyyuu seenaatii mee rabbii jedhaafi mucayyoo haasofsiisaan isiniin jedha. Innaa gaafa gara
arsee maafaa fixadhee immoo gara kiyyaatti dhufu jechaadha hordoftoota keenya har'a jaarsa kiyya waammadhee kan jira waan ta'eef isa wajjin tapha adda ta'ee isinii agarsiisaa tapha waliin taphannaa asuma teenya asiif achi fiidnu akka dheengaddaa garuu viidiyoo dheengaddaa irratti waan isinitti dhaga'amanii komentii jalatti nuuf barreessaa ana viidiyoo isaa irratti kan waliin hojjennee jechaadha iddoo baay'ee isinitti agarsiiseeranti buna si waamee buna dhuftanii dhugdaniitu waan ta'eef baay'ee isin jaalladha buna dhuftanii dhuguu keessaniif singeera bunni kiyya akka miree kanaaf hordoftoota keenya iddoo baay'ee viidiyoo deebaa irratti isinitti agarsiiseen ture har'a garuu isaa wajjin taa'ee kanarra tapha adda ta'e waliin taphannaa jechaadha nu wajjin waliin tura baqqa anaaf inni jaalalallee dabarsaa hin jiru sababi isaas hundumti keessanii beektu waa'ee Arseemaaf Maammeetiif illee neetiyyuu anaaf innillee wal argaa hin jiru waan ta'eef amma garuu wal waamnee wal duukaa ta'uu jalqabneerraa bashannanuu jalqabneerraa iskii har'a moonatu waameetiyyuu biraankiin an godhaanii achisa buddeemaa dhaliitaa kan godhu hordoftoota keenya insanii kana tapha adda ta'e tokkoon isinitti agarsiisaa nyaata wayii fideen jira waan ta'eef san chipsii isa daraddariitaniyyuu isa taphanne isinitti agarsiisna anaaf inni jechaadha kanaaf iyyuu gaafa jaarsi kiyya dhufu gaafa abbaan manaa kiyya dhufu jechaadha isinitti agarsiisaa akkas kolfoon kiyya maadha beektu baqqa isadha isatuyyuu jechaadha ikkoo hundumaan kunuunsa waan ta'eef hundumaan kolfisiisa waan ta'eef jaarsa gaarii argadhee jira Arseemaanis osoo akkas yaadde ana argitee narraa barumsa narraa fudhatte jechaadha eessaa keessa geessiitutti mucayyoon kun garuu na diddee jirti garuu ammoo hundumtiyyuu ingalaaf jedhee abdii guddaa qaba guyyaa xiqqoodhaaf qofadha hin darbaa wanti hin darbine immoo biyya lafaarra hin jiru waan iyyuu hordoftoota keenya har'a gaafa jaarsi kiyya dhufu jechaadha wanta baay'ee isinitti agarsiisa taphannaa waliin asuma teenyeessa yoo fiigdu shuyaan akka dheengadda sinis dadhabdanii jirtu miti as keessa waliin bashannannee wanta baay'ee gooneetiyyuu sin dadhabsinee jirra waan ta'eef har'a garuu iddoo tokko teenyeetiyyuu waan ajaa'iba ta'e tapha sinis mana keessa gaafa teessanuu waliin bashannantanuu mana keessa gaafa teessanuu wanta baay'ee waliin gootanuu isinitti agarsiisa waan ta'eef tapha kana sinis taphadhaa mokkaraan sinin jedha kanaaf iyyuu wajjin waliin turaame iskii wanta hojjennu kanaana wajjin waliin turaa akkuma argitan san chipsii jaramashi bitadhaa nyaadhaa kanaafuu tapha kana isinin jedha achi tapha kana taphannee booddee kun godhaa jechaadha bakka kaameraamaan kiyya silkiinaa bilbilaa akka manaa silkiin bilbilame godhiitaniyyuu achisa booddee na akka nama na'u silkii keessaan akka waan natti himame waan ajaa'ibni ta'e tokko natti himameetti jechaadha akka sanaatti godheetan jechaadha jedheetan silkii kaaseetan gaafa silkiin naa bilbilamu waan hedheetaniyyuu bakka feentii nyaadha jechaadha biratti gaafa dhufu akka nama bijine anaasoo akka nama dhageenya achi feentii nyaadha jechaadha bakka akka nama laphee dhufu achi kaameraamaaniin keenya immoo jechaadha maal jedha beektu bishaan fidi laphee dhukubaa jettiini jechaadha kaameraamaan keenya jechaadha kanaaf iyyuu deemee amma ni gaafa ni fiigichoodhaan iskiina jaallatamoo nan jaallatu seedu sirriitti mee waliin ilaalla keessa immoo mataasaa dhukkubsinaa jechaadha tapha qofa osoo hin ta'in mataasaa dhukkubsina jechaadha garuu isan akkas godhe kadhannin beeku jechaadha taphaaf dhufaa bariyoo kanaafuu kaameramaan eebaqa wajjin waliin turaa iddoon qodduu tokko isin jaalladha jechaadha amma sanaatti kaameramaan kiyya immoo kana nyaadhu shi baala ulataa'e kanaaf iyyuu wajjin waliin turaa tapha ajaa'iba kana teessinis immoo nurraa ilaalaati koppii nurraa godhaati jechaadha abbaa manaa yoo qabaattan abbaa manaa keessanii wajjin yoo jaalallee qabaattan immoo ganaa waliin fuune jaalallee keessanii wajjin wanta nuyi taphannu kana ilaalaati jaalallee keessanii wajjin waliin dabarsaa እሺ አሎና waliin dabarsaa isiniin jedha baay'ee tokkoon isin jaalladha jechaadha kanaaf iyyuu har'a gaafanni dhufu isa wajjin gaafanni dhufu jechaadha tapha kana isiniin jaalallee qofa miti shi
saayiba jechaadha. Saayiba durbaa qabaatanis walitti sassaabamtanii gaafa siin dabbaru jechaadha. Wanta akkasii kana taphatu amma nurraa kooppii godhaati. Wajjinii waliin taphadhaa isin jenna. Garuu baay'ee kan siin jaalladhu hin dagatinaa shi. Kan itti siin jaalladhu hin dagatinaa. Arra jechaadha jaarsi kiyya waan madheetan jira. Tapha kana waliin taphannaa jechaadha. Baale. Arsi ሰላም ልበላ እሺ ናዚጋ በዚህ ዙሪያ እዚህ ጋር ተቀመጥ ምንድነው ትላለህ የሚበላ ምግብ ነው ልብላ እንዴ ልብላው ዘሬ አይቻልም ና ጠጋ ብሎ ዘሬ ልብላው አይቻልም ይሄ ወደ ነገር አከም ጅርት ወርደታ ካሜራ ይዤ ነው የመጣሁት ወርደታ አንቹ አለንኛ jirtu jiru laanyaachuu galle fiifar wantan godhu fedhe kanaaf iyyuu kun taphadha shi tapha waliin taphannaa jechaadha oromoo beekamtu kana beekuun keeyyuu gaariidha jechaadha ጨዋታ ነው የምንጫወተው ዛሬ ግን አንተ በስርዓት ሰላም በለኝ ቀፈኝ ጨዋታ ነው የምንጫወተው ምን አይነት ጨዋታ ነው የምንጫወተው አይናችንን እንጨፍናለን ግን ማየት አይቻልም ይላሉ እንደንዳሞ ያሃ ለነሱ ልንገራቸው ኢጀኬኛ ጃንፈኔ ጀቻራ ሲኒሲ በከጅርታኑ አባመና ይወቀባታን አባመና ከሰና ኩመን ሲልትሲቤ አባመና ከሰኒ ወጅንታ በዳ ኑራ ላላቲ ጀቻራ ኢጀኬኛ ጃንፈኔ ትዩ አቺ ሰቦዴ ኢጀኬኛ ጃንፈኔ ኢኒዮስ ኢጀሳ ጃንፈቴ አኒ ሞጀኪየ በኔተንዩ አባኒ ከነኛቴ waanin ajaju tokko godha jechaadha abbaan innis immoo angafan ija kiyya jaanfadhu innis immoo ija saabaneetiyyu abbaan kana nyaatee kana godha jedheetiyyu jechuun በቃ ወሊን ጀና ጀስ ትእዛዝ ምናምን ነው የምንሰጠው ገብቶሃል አልገባህም ገባኝ አይኔን ጨፍናለሁ ከዛ በኋላ ይሄን ይበላ ይሄን ያረጋል ትእዛዝ ታዘዝ ነው እንትን ምን አንድ ብቻ አንዴ ከዛ እኔ ጨፍናለሁ አንድ አባ ብቻ ሶስት አባም ብለህ ጫንጭ ቆይ አለ እንዴ እንደዚህ ያልመርጥማ ላሳይክ እኔ አሁን አይኔን አንተ አይኔን ጨፍነ የለ ጨፍን አይደለ ከዛ በኋላ እኔ ገልጥና አንዴ ይሄን አረጋለሁ ከዛ ደግሞ አንተ ደግሞ በተራት ገልጥና ከዛ በኋላ ታሳያ ይሄን ታረጋለህ ከዛ ተራ በተራ እንገልጽና ሁሉም እስከሚያልቅ ድረስ ወይ በዚህ በኩል ያንተ ይሁን ወይ አዎ የኔ ነው ትልቅ ሆነ እንዴ ይሄ በዚህ በኩል ያለው ያንተ ነው እና ሲንጅሩ ከንሳት ይላ kiyenyaachun እንደንዳም ሲገለ እሺ የምርሽ ስለዚህ አይነን ጨፍን እንታ ባፍሬ ነው እንትን ትእዛዝ የሚያሰጥ ሁለት አባ ወይ ሶስት አባ ነው ሶስት አባ አሁን እኔ ይሄን ከመራ ትእዛዝ ነው አንቺን ከበለሽ ችግር የለውም ሶስት እናርገው ሰዲ ጎና ተቻዳ ሁለት ነው አይቻልም ሁለት ነው ማረኝ እንዴት ሁለት አባ ብቻ አሁን ይሄን ካልኩሽ አንቺ ኧረ ትእዛዝ ይበዛብኛል ብለህ ነው ኧረ አይደለም ሁለት አባ በቂ ነው አንቺ ሁለት እኔ ሁለት አንጀምር ማየት አይቻልም አረና ላይ ማርያም ነው ፈይላላ ሺ ካሜራማን ይቻላል ካሜራማን እያየክ እሺ ማንም ይጀምረው አንተ ጨፍንና እኔ ልጀምር ጨፍን እሺ ማየት አይቻልም አላይ ሙለት አባን ከነኛቴ ድሬዳዋ ኬሰ ሚለቁላ ጀቻዳ ድሬዳዋ ኬሰ ዲማ ከተማ ኬሰ ይቻላል አረና ስለዚህ እሺ ኦሮሚፋኒ አማሪፋኒ ቲም በጣም ይበዛብኛል እዚህ ይሄን የበላ ማለት ነው ድሬዳዋ ውስጥ ባዶ እግሩን ይዞራል ማለት ነው ካሜራ ይዞራል እሺ ጀምር ነው ልጨፍል ጨፍል እሺ ይሄን የበላ ወይኔ ሜዳ ላይ ወጥቶ ዋይ ብሎ ይጮሃል ችግር እሺ አስፋልት ላይ ወጥቶ ማለት በደንብ ነው የሚጮህ እሺ ለአንድ ደቂቃ እንድትንገላሽ እንጂ ዋይ ያለ ችግር የለውም ግለጫው ልግለጥ ስለዚህ አሁን እንብላ ወይስ ሶስቱን ካዘዝን በኋላ ሶስቱን እንትን ካለ በኋላ ሁለት አባ ነው ያልኩሽ ሁለት እሺ ሁለት ስለዚህ ልጨፍር ግን እኮ ሶስት ቢሆን ነው ዴት ይሻላል በጣም ይዘብናል ገና ይወዱት ተከኛ እንደ ማየት አይቻልም ቀና በል ማርያምን በልዋ እንዴ እሺ ናምኒ ከነኛት ጀቻዳ ቢያ ሐረር ነገሴትዩ ነበሸነን ሲሳ ጀቻዳ ጉያ ተኮ ይሄኔ በላ ሰው ዝም በላ ይሄኔ በላ ሰው ሐረር ወስዶኝ አንድ ቀን ያዝናናኛል ማለት ነው እሺ
በቃ ሁለት ብቻ ይሁን ካልክ ሁለት ተበይ ኧረ እሺ ሶስት ይሁን እሺ አልፈልግም ይሄንን የበላ ሰው ወይ እኔ ከባባላችሁ ምን ይጋብዘኛል በርገር ይጋብዘኛል ችግር የለውም ስቀላለሁ ብግለጭ በቃ ሁለት ብቻ ይበቃል ሶስት አይቻልም ሶስት ነው የምናደርገው ወይስ ሁለት ብቻ ሁለት ይሁን ምን ነው በቃ ካሜራማን ይብቃ ወይስ ሁለት ይሁን ሶስት ይሁን ይሷ ከባባል ነው ጥያቄዋ ችግር የለውም እኔ ሻቀልልሃለሁ ጀምሪ በቃ ፈራከሽ ቢ አይነን አይቻልም አንተ ብላ ግን ሶስት ቢሆን ነው ልቤ የሚረጋጋው እሺ ብላ አኛት ብላ በዚህ በኩል ኩኒኪያ ስኒሞ ከንሳት የለም ያኔ ወይኔ አረቢ ነው ይቂ በርገር ጋብዝ ነው በያ ይሻላል ሴፍ ነሽ እኔ ድርሻ ብላ በቃ አብረን ነው ብትበላ ኑሮ ቢኖር ኑሮ አብረን አጎርስና እሺ ብላ ቀስ ብላ አስበህ ብላ ከበለቀ ቀስ እያልክ ዘና እያልክ ብላ ችግርሽ ቅድሜ ራሴ ነው የወላሁት እንዴ የኔ ነው እቺ ቀጥይ ምን ነበር የመጀመሪያ ቅባት ያልከው አዲ ሜዳ ላይ ወጥተሽ የምትጮሂው ሴፍ ነሽ ቢ እሺ ባ ለነን እንቀጥል ወይ ተፈተ ያላ ምን ሸይ ነው እንዴ ታረጋ እሺ ነኝ ልብላ በርገር እንዴ ነው አልጋብዝ በለው እንካላ ጉርስ ላጉርስ የኔን ጉርሻ ቢያርካ ወላላ ቀበሜ እንጀራ ዋንቴ በርገሪ ጋብዛለሁ ችግር የለውም ያለው እሺ ደ ታባፍሪ ምን በለው ሶስት ታባበለው እኮ አይቻልም ሙሉ ከጨረሰ ሁለት ሲሆን ነው የሚያበቃው እንዴ ሁለት ሲሆን ነው የሚያበቃው ሁለት ሲሆን ያበቃል ወይኔ ጋር ቅድም ብታይ ነው አላየሁም ማርያም እሺ በልብላ እኔ አሁን በርገር ወይኔ አላ ለመለመ ጋር ቆንጆ ማለት ስታይ ነበራ ሲላይላላ ቱሪ ይቻላል ማርያም እና ታዲያ እንዴት አሰብከው ቆይ ሁለት እንደተቀጠሽ የሁለተኛውም ነበረ እዛ ሜዳ ላይ ወጥተሽ ዋይ ግምት ካሪየቱ ልብላ ካሜራማን አይታሪቱ ካሚያዱ እንዴ ነው ሶዳት ሲበ በቃ እኔ በያ እና ሜዳ ላይ ጀልጫ ነው አጮም አብረን ነው እንጨው አላ ወይኔ በራሴ ጫውታ ፈታቤ አሁን ብላ አልበላም ሁለት ነበር ሲጀመር አይታል ካላፍዮ ላ ኢላሌ ረጀቻዳ አዮ እንካ በገዳ ወደ ቅጣት እንካ አልበላም እሺ ይሄን ብቻ ብላ አልበላም አትቀጣም እኮ አልፈልግም
ወደ ቅጣቱ እንሂዳ። ቆያ እረፍት እናድርግ። ከናፍዩ ኦርዶፍቶታ ኬኛ ሰዓትም እየሄደ ነው። ኧረ ችግር የለውም። እዚህ ግቢ ውስጥ መጥተሽ ያለሽ እዚያ መጥተሽ ያለሽ። ወይኔ በርገር ዛሬ የምንጋብዘው የፈለግሽ። አይ ሌላ ቀን ነው ችግር የለውም። የምር ነው እንዴ ጋብዘው? እና እንዴ እሺ ችግር የለውም። ራኮ ሂንቃቡ አንጀቻላ ለመንሳኛ ጤንጅረ ዋንቴፊ ለመንሳኛ ጤንጅረ ዋንቴ ራኮ ሂንቃቡ ወይ ደውሉ አንዴ ሳይለንት አድርጊ። ሄላ ዋይ አንቺ አጃልኩ ወይናች ፍራንግላራ ፍራንግላራ ያንቻልኩ ሳቂ መጣ። ወይኔ ማርያም ፍራንግላራ ያንቻልኩ አው ሚያስጠላ ፍራንክ ያለ አንተ ወይኔ በራሴ ነው ሳቅ ደረገት ገደያት። አይ ጠብቅ ወይ ማረግሽ እንዳለ ወይኔ እንትና ላይ ያወጣ ነበረ እንዴ ጠብቅ ይሆናል። ጠብቀው ወይኔ አልቻልኩም። ወይኔ አልቻልኩም። ሞቀኝላ ምናምን ልጅ ነው ከናው የወረሰው ተከኛ አንተ የምር አንተ ከልቤ ነው የሳኩት። ወይኔ ዲብ በራራ በራ መብራት መጣ። ወርደው ተከኛ መብራትን በዲፍሪ ዋንቲት መብራት ዲኒ ፌዝራ ዘታራ ሙጫና ሲሲተን ዝራ ምንድነው ኤጅራ ሙጫ ዱኔ ኤጅራ ወይኔ ይወጣል ነግረግ ነኝ መቼ ማርያም አራና እንደ ጠቤ ኮልፋ ነው የኔ ኮልፋ እንደ ጠቤ ዱጋር ቢውጣን አላ አንተ እስኪ ወይኔ ወይኔ እኔ ባርኮ ዱኔ ኤጅራ ከናፍዩ ባየን ሲንጃለዳ ምን ተሰማክ? ወላትክ ወይኔ አሁን ምንም ማይሆን ቆይ ጠብቂ። ከናፉ ኢሳው ሶንቴን አንሴ ዱኔ የተንጀረ ዱጋር ቢወፉ ማብዲ ቤኖ ፊትኔ የጀቻላ ከናፍዩ ባየን ኮልፌ ዱጋር ቢላጴን ይነ ዱኩ የጀቻላ ባየን ሲንጃለዳ አመነ የጅረም ጃ ከናፍዩ አራፈታ ብር በቃ ምን ነው ዝም ማለት የሆነ ነገር እያጠራቀምክ ብቻ መሰለኝ። ጠብቂ ብቻ። አሁን ቅጣቱን እንትን እዚህ ነው። ተነሽ ነኝ እንግባ ወደስ ተነሽ እና ኦርዶፍቶ ተከኛ ዋንታኒ ስለ በርባሪው እንዲሳና ከጅራ ከነስጣበኔ ፊጥኔ ጅራ ዋንታ ይፊ እና አኒሲሞ ሶቤና ሲሲ ተንጅራ ሄዱነ ኤዘቻላ ሄዱነ ኤጅራ እሺ ዴምኔትዩ ና አጃ ኢሳ ስለተበኔ ዴምኔ ወሊን ፊጥና ዘቻላ ከናፍዩ ኦርዶፍቶ ተከኛ ኢሳን ስለ ቀጣሚ ቅጣቴን ልበላ ሳይሆን ልጨው ጀቹ እዩ ፈንዴማ ጀቻላ አይ ጣበከኖ ቪዲዮ ነከስ ጎዳ ነምኒ ዩኔ ይላላ ጅራ ዱጋ ሲትዩ ፈነ ሶንዶም ስላለ ነኒ ያማ ሲጉረ ከሰን ከበዳ በደም ጩሂ ለዚህ ወይ እጨዋላ namni ne ilaara namni maal naan jedha namni ko as dhaabbate walla mucaan kuftee ka namni iyyuu maal naan jedha namni as bira jira bir ay ay baka እንዴ ኧረ ይበቃል ay ለንገውሳ እንዴ እሺ እኔም ደግሞ ቀጣ በቃ
እሺ ይበቃሻል። ልጮ ወይ ከፋርጊ ኧረ ይበቃሻል። በቃኝ ይኸው ተቀጣው። ከናፍዩ ነጋ ጀቻዳ አራንከና ቲቆ ኮልፌተን ቱሬ ዱጋር ቢባይ ኮልፌተን ቱሬ ዋንቴ ፊ ገመዴ ተንጅራ ሰናሲሱ ኪያፊ ከናፍዩ ባየኒ ሲንጃለዳ በከጅርታን ሁንዱም ኬሰን ነጋኑፍ ታሲን እንጀራ ቻናለ ከነሞ ሰብስክራይብ ጎቹ ሂንደገቲና ሄዱኒ ሲንጃለዳ ነጋቲ በቃ